kanaan dura dubbataa turre, ijoollee yamanii irraa iyyaa fi turre, sagalee taa fi turre, irra caalaan nama dadhabdanii callistan. Mee ilaala. Isinumatti baay'atte bara. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf homa dubbattanii dhiistan dhabdan Oromoo. Ani Oromoon komadhu. Wallaahi laziim sirrii jirtan isin. Ummata akkanatti ummata jabaa akkana argeen beekuwa. Ummata osoo qaamni mootummaa waliin hin jirre rakkoo isaa bakka maraan asiin rakkoo, asiin rakkoo, asiin rakkoo, bitaan rakkoo, mirgaan rakkoo, duubaan rakkoo, duraan rakkoo. Jabaachuu qabda Oromoo. Taasifaa murin. Waan takkatti ani isin dhaamu keessa rakkoon hammaatte jettanii abdiin kutatina. Walumaa gorsin wanni biraan wanni nu goonu hin jiru. Uf dhiphisuullee haa dhiifnu. Ani yoo gizee tokko tokko laalu Oromoo tiyya ijoollee teenna lafaa dhufaa jirtu tanniin hin dhukkubsatti. Sababi maali irraa jibeeytani? Jaalala hayyoota isaaniitii qabanii fi jaalala hacaaluu qabanii fi jaalala jawaarii qabanii fi hidhamtoota siyaasaatii fi akkasuma jaalala Oromoo qaban kanatu wayita cinqamanii dubbatanii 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 waan jedhan san dhaban sammuun namaa kuni bakka noormaalis hin ta'u. Kanaaf waan dubbannu keessatti tasgabbii nu barbaachisa. Simmeetii keessa galtee waan tokko yoo dubbatte ni miidhamta. Fayyaa keetiif si hin ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf sa'aadii yoo fudhattan Mohaammad Sa'iid mucaa Masuud Arabiyyaatti gidduu kana dhukkubee qarqaarsa gaafataa jiru. Alhamdulillahi wayyaa'ee jira. Mucaan sun dhukkubbiin isaa ani jaalaluma jawaarii qabuu fi Oromoodhaaf quuqamee walaloo baasaa ture kanumatu dhibeetti ta'e na fakkaata. Kanaaf Oromooti rakkoon ta'e rakkoo baay'eedha. Ta'irraa dubbattee dhiistu walii wallaalte ndoomamu. Ani akka kaleessa galgala rakkoo yamanii keessatti ka'ee ijoollee yamanii keessatti qabanii hidha guuranii dhagaye. Rabbii kiyyaa jedhe subhaanallah. Musiiba balaa balarraan ja'aki. Mee warra Suudii keessa jiru sagalee ta'aa jirra amma. Itti dhiifnee bara. Ijoollee mana hidhaa Suud Arabiyaa keessa jiran wallahi dhiifnee jirra. Oromoo mee gisee takka takka dhaabbadduuf laali. Bilchiginnaa deeggaruu miti dubbiin. Mee rakkoo Oromoo irra jiru kana laalaa hundi keessanuu dhaabbadda. Warrummaan Abiyyii falmitan. Warrummaan Abiyyii deeggartan. Mee ijoollee Oromoo akka itti jirre rakkataa jirtu laala. Adama fakkeenyaaf dhugaa isinitti maal? Inuma taa'uu danda'a. Callisee illee mataa gammaradhee inuma taa'a. Garuu akkamitti callisame? Mee akkamitti callisan jira? Akkamuma callisteetiin hin ciifta? Osoo Suud Arabiyaa keessatti namni mana hidhaatii shamu. Yamanii keessatti ijoolleen shamarranii takka feesbuuk irratti akka jarri booyaa jiran argitan kunoo qabanii guuranii akkasitti gara jarri geessan hin beekanii makiinaan fuudhee deemeenii warra as ture san rakkoo cimaadhaa maaloo Oromoo nuyi ilee akkamii iyyina jiran eessa iyyina eenyutti iyyina balaan kana amma na dhibee barnummaa na dhibee maali beeytu wallaahi billaahi kophaa kiyya taa'ee hin cinqamu jedhee seedhu amma isaa balii fi seenuun nu salacha'ee tokkorra jirra. Alammaarra akkasititti faayeriidhaan namni martuu ciisaatu ba'oollee. Guyyaa boqonnaati jechuudha akka biyyattiitti ayyaana jira. Waa takka manuma oole. Garuu laayivii maachi seenuu na dabbare. Bakka asitti hin tolu kaa simmeetii hin qaban amma akka nama simmeetii fixatee wayii nama dullacha beektu nama umriin isaa achi deeme kana simmeetiin ittiin dhagahamu. Akkas taane amma osoo hin jaalatiin dubbataa jira nama dhugaa isinitti amma waan dubbachuudhaaf fedha qabu isinif fakkaata. Bakka asiin akkana mil'adhutti rakkoo Oromoo irra gahu kana yoo argu. Bakka dadhabnee jirra. Dadhabaa simmeetiin keenya dadhabee. Garuu abdii murachuu dhaabachuu nurra hin jiraatu. Ima tattaafachuu si wayya yoo tattaafattee ima taata guyyaa takka namuma taata. Guyyaa takka homatti baata. Kanaaf ijoollee teenna warra yamanii keessatti azzabamaa jiran warra guuramanii ukkaanfaman maal ka goonuuf haqa dandeenye iyyaatuma jirra. Sinii galee Awurooppaatti Ameerikaatti siriira ijoolleen Ameerikaa keessa jiran hiriira baanii turan ijoollee yamanii jiraniif. Wallaahi Oromoo waan danda'uun tattaafate. Ummanni keenya ummanni diyaaspooraa waan humna isaa godhee jira. Isinis ijoolleen teenna bakka garaagaraa jirtan gara miidiyaa keessaniitiin as baatanii waan isinirraa eeggamu hundaa godhaa jirtan. Garuu mootummaan nu waliin hin jiru jiran. Wanni nu miidhe kanaa bara. Mootummaan nu waliin hin jiru. Akkuma isin agartan kana ummanni Amaaraa mootummaa kanatti siqee sheelatee waan ofii barbaadu qofa goosisaa jira. Osoo har'a yamanii keessatti ijoolleen gubatte sun ijoollee sabaan Amaaraa taate hundisii warra lubbuudhaan hafe biyya deebisa yoona. Oromoo maal amma fakkeenya milikkata du'a walloorratti geggeeffamee fi wallaggarratti geggeeffame garaagarummaa isaa hubattanimi dheengadda walloo keessatti Oromoo gubate. Qe'ee gara 900 jedhaa jirti mucayyoon takka reefii wayita OMN irra dubbattu. Kana mara keessatti gadda san mootummaan nuu dubbate hin jiru. Dheengadda nama 28 dhume je'an sunuyyuu sabaan Amaaraa miti. Ka du'e. Mootummaan ammoo waan san Amaaraatu du'e jechuudhaan balaaleffate. Muummee ministeera irraa kakkaasee hundi isaanii balaaleffatan. Oromoo nuti dhageettiin qabnu mootummaa biratti.
mootummaan biyya bulchu oromoodha jenna malee bakka nuun kennan gurra nuun kennan waan isaan akkanatti nu dura dhaabataniif hin beeknu nuti garuu bakka kanaan nutu isaan ga'e waan ajaa'ibaa ani kanan na qaddisiisa bara akka carraa argatanii mootummaa ta'an nomni godhe ujoollee marra isaan jibban warrumarra isaan irraan dubbanne kana ka biyya ambaa keessa hidhamee jiru ka biyya keessatti hidhamee jiru ka biyya keessatti wareegame osoo ummanni keenna wayyaanee dura dhaabatee diratii isaa qullaa kennuu baate shimallis abdiisaattu kararra bahee dhagaa kara guure moo addisuu araggaattu dhagaa kararra guure moo muummee ministeera abiyyi ahmadduu dhagaa kararra guure moo wayyaanee akkatti jiisineen beeytan oromoo aangoo dhufanii dhiiga keennaan qabatanii har'a waa takka bakkuma nuu kennuu dida kanatu nagarra maana yeroo tokko tokko bara osoo cal'isanii dhukaas itti naqanii akka har'a lolaa jiran kanatti jalqaba lolanii lolaan aangoo qabatanii wannummaan irraa dubbatteeyyuu hin jiru mootummaan kun mootummaa qawweedhaan dhufe yaani oromoon du'eetiniin wareegama kanan kafallee lolee lolaan aangootti dhufe jetteetiniin afaan kee qabattee cal'istee teetta jijjiirama kana namni fide ummaan oromooti qeerroodha hayyoota teenna ta'iidhaa jiran jawaar dabalatee warroota har'a mana hidhaa keessatti dararamaa jiran ilmaan oromoo kumaatamaan jechuudha qeerroof qarreen jara kana ijoollee mana barumsaa keessatti yuunivarsiitii garaagaraa keessa wareegaman jara kanatu jijjiirama kana fide har'a ammoo maaliif nu jalaan dhageenye mootummaan kun homa feene yoo nu jennu nurraan dhagaan oromoo. Yaa rabbii kiyyaati fallummaan maali rabbummatti iyyuudhaam rabbiin waan isin jabaate na kadhadhaa jedhe waan humna keessanii ol ta'e anatti booyaadha jedhe wallaahi anamma rabbummatti yoo booye malee rakkoo oromoo tana addunyaatti illee boonnee nuuf furamuu hin dandeessu ameerikaanis nuuf furuu hin dandeessu awurooppaanis nuuf furuu hin dandeessu rabbii tokkocha qofa dubbii teenna ka furuu danda'u oromoo mee ji'a sagal qulqulluu hiriira baane ji'a sagal qulqulluu iyyaa baane. Awurooppaa kana keessatti karaa itti cufnee akka faranjiin hin dalaganne godhaa turre. Kararra gangalataa turre. Dippiloomaatii isaa kuffifne garuu rakkoo nurraan dhaaban. Mootummaanis gurra nuu kennuu dide. Nutis akkasumatti taaggalaatuma jirra. Garuu ani baay'ee itti gaddaa. Keessattuu waa'ee biyya alaa keessatti ijoolleen teenna Yamaniif Suudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiran baay'ee baay'ee gadda. Baay'ee namni jara naqabamee biyya ofiitti deebi'uun kabajaadha. Isin galaami qabamtee si hidhee mootummaan tokko fuudhee biyya si geessuun rakkoo takkaillee hin qabu. San yoo nama taatee jette lafa jala waa ifaa jetta. Suudi Arabiyaa keessa warri jiru waa dalagatee lafaa yoo qabaate shurxaan har'a salsalata harkatti yoo siitee bor biyya si buufte biyya abbaa keetiiti galte waan dalagatte san hojiirra olfattee qabsoo kee hojii kee biyya keessaatti fuuftaa jechuudha. Rakkoo takkas hin qabu. Amma rakkoo maalii ka mana hidhaa osi kaayanii achumateettu kan. Namni si galchuu hin jiru, namni biyya si deebisu hin jiru, namni abbaa kanaa si hin jiru hin jiru. Achumatti shamta. Ijoolleen teenna kaleessa illee deemaatuma turte. Hin qabamtiin galti hin deebiti. Hin qabamtiin galti hin deebiti. Kun normaaliidha kun. Maa qabamtii miti ijoolleen Suudi Arabiyaa keessatti? Ijoolleen Yamanii keessatti maa rakkattii miti? Mootummaan keenna maan fudhanneedha amma rakkoon? Sinii galaame Oromoo. Kanaafi dubbiin dubbi jabduudha. Dubbiin dubbi jabduu jira dubbi jajjabduu jira dubbiin jabaataatuma deemaa jirti akkuma isin argitan kana mootummaallee rakkoon ittuma cimaa deemaa jirti irraa lafaan jirtu bara rakkoon isallee ittuma cimaa jirti oromoon amma carraa tokkocha mulatee gara hidhannooti deebi'ee biyyi sun gara diigamuu irra deemaa jirti jechuun ka biyya keessa jiru karaa nagayaa minaaminni dhiifame hiriira bayaa namaan jechuun amma hin danda'amu karaa cufaa jechuun hin danda'amu fincila kaasaa jechuun hin danda'amu yoo dandeesse hidhatteetuma akkuma inni qawwee dhukaasu dhukaasteetuma. Ajjeesteetuma du'uudha malee carraa takkan qabu warri biyya keessa jirullee. Ka biyya alaa jiru ammoo warroonni biyya arabaa keessa jirtan rabbiin rahmata isaanii biyya deebi'uun rakkoo ta'e. Wallaahi billaa waan nama gaddisiisu kana tokko kana waa'ee kanaarraa eegaa kana dubbadde waan har'a dalagame agartanii jirtanii mootummaan kun nagaa hin barbaadu. Maaliif yoo jettan guyyaa har'aatiitti. Eeyidoota jaaldaa'uu dhibsaa qaama mootummaatiin qabamanii hidhamanii jiran warri jaaldaa'uu diin eegu jechuudha. Mee amma mootummaan kun dhuguma biyya saniif nagaa yaadattaniisi. Biyya san keessatti nagaa buusuu yaadattaniisi. Tasumallee waan akkasii quban qabu. Amma sanada maayii kana waan ajaa'ibaati jaran uummanni miidiyaan jaratti habashaa sun jechuudha. 316 suni sanada Abiyyi Ahmad harkumaa qabdi jaratti. Akkaataa Abiyyiin Ahmad itti biyya bulchuu hedu dhugaa rabbii isinitti dubbachuudhaaf harkaa qabdi jarri sun.
Wan rajal Daud irati dalaga majru kana de ngadda jarre sun dubiste jara jala taira ge fadde sanada ittina bi yimbi yasan bulchu dabde mu gutu tu har kanu gale jani gubbarra ga dikasani dubisa jira wan san kesa timal dubata betani yo filannon kalaaye jeda yo filannon as kalaaye ukamsa hida ukamsa ninja maraja ila kono jamare bar baate urgesa jalbaate urgesa inturre kalesu matana idani mirga wabi jani fi debisani harra policeen himanna ratti bane ila la lidubbi debisani guya harra oso inni achijiru jal daudi bsadi sani tinin eido taisa guran jau daudi siramuf de mabar mara razin nihidam kuni timbulma ta motumma sani kesa jira jaratin suni wada jai barka qab dinama motumma kesa information jira biranga ujira na fakkate betani imrias lagasa ati fi hamtamun ayalo wallahi wan jari dubbatan waan qabatama mootummaan kun ittiin bulmaata abiyyi ahmad arkaa qabdi jedhu sanada jedhame sanada abiyyi ahmad ittiin biyya bulchu eengadda jarata jalata eedhageeffadhe hidhuu ukkaamsaan kuni filannoo yoo askalaayee jedhe waan itti fufuudha kuni karoora abiyyi ahmad keessa jira jammare kun odubbiin takka jedhaniituma lama jedhanii bara oromoo baate urgeessa irraa jammale har'a eedoota jaal daawud ibsaatti tarame boreennuun akka ta'u rabbitu beeka kuni ittumaan bulmaata sanada biyya sanii keessa jira abiyyiin ahmad ammoo cakkaanyiin namni akkanaan jiru oromoo akka isin tuffattan saniifi namichi badaadha dhugaa isiniif himaa akka isin gadi buustanii ilaaltan saniifi badaa badaa akkanaan jiru baguma bara miliilik sanin dhalateenati abiyyi ahmad wallaahi billaahi silaa yaa akhi haga lafeen duwidaa keessaa yaateetiniin hammaama namni geessu takkatti biyya san hogganaa abiyyiin ahmad oso yaro biyyi gowwaa dhufe jechu namicha ajaa'ibaati bar oso biyyi yaroo wallaalummaa qabdu yeroo miliilikii fi yeroo haylasillaasee san dhufe abiyyiin ahmad jechu dulloomee yoo lubbuun hin du'in jechu bar yoo rabbiin lubbuu isaa keessaa hin baasin nama haga harka qabanii hammaama geessan tokko biyya bulchuu danda'u mee har'a sababa biyya zabana dimokiraasii kana keessatti zabana oromoo mataa mataatti miidiyaa qabu kana keessatti zabana waan abiyyiin dalagu daqiiqaa takkatti ummata biraan geennee ummatatti himnu keessatti zabana waan inni godhu sakandiidhaan ummata biraan geennu keessatti namichi kun rifaatu takka hin qabu obbo rifaatu mata akkamii akkanatti chillaaltaniis yemoo ta'e mootaal inji yenyaatti gilaachiin qaxxilaal jiran dantaa isaatiimi amma nam tokko tokko Itoophiyaan kuftee maal kuftee inni kun waggaa isaa sadaffaa kabajataa ture waa Itoophiyaa quban qabu waggaa sadaffaa isaa kabajaa fi turan nama badaa akkanaan agarree gurra siin kennu waan ufii fedhu san malee ateenshiniin isaa biiziin ta'u yeroo jalqabaa dhufe san ammoo warra feesbuukaa kanaa bakka kenneetiniin tashwiisha godhaa turre beektani jalqaba wayita dhufe amma barate sanis barate bakka kennaaf hin jiru walumaa galatti oromoon yoo jabaattan malee dubbii jabduu sinitti deemaa jira dubbii jabduu ajaa'iba ukkaamsa ajaa'ibaatti dhufuudhaaf deema silaa namni ukkaamsan maaltu jiraa miti daa'uddii fi maraaraa yoo ta'e malee oromoon nama biraa nama bakkee jiru waan qabdannatti hin fakkaatu isa dhumaa irratti illee sheekoleetti illee taruun isaa shakkiin qabu wanni takkattiin an shakku sheekolee teenna biyya keessa jirtu hin shakka jara waa'ee majlisaa kanarratti amma booda tarkaanfiin oromoon isin amma namni bakka bu'ee isin hin falmu biyya keessaa nama lama qofa badhee jira tokko jaal daa'uu dhibsaa itti jammaranii. Dubbi himaa isaa jaalbaatee urgeessaa himannaa irra bananii hin hiikamu jechuudha. Deebisee ammoo hidamtoota jaal daa'uu dhibsaa eeydoota daa'uu dhibsaa jechuudha. Guyyaa har'aa fuudhanii hidhanii jaras har'a oolchanii bor oolchanii poolisiin himata ittiin banaa itti aanee carraan amma daa'uuditti taru. Booda isa dhufanii Piroofeesar Maraaraa bira dhufu. Maraaraa yoo barbaadeen hidha yoo barbaadeen dhiisa. Jechuun wanni godhu hin jiru. Maraaraan jechuun akka daa'uuti kanallee hin caqaaccaqu. Daa'uudiin sodaa irraa qabanii hamma tokko leenjisaa waraanaa bilisummaa oromoo duraanii ta'uu waan beekaniif hin amanne jarri kun sodaa qabu jechuudha daa'uudirra. Garuu Piroofeesar Maraaraa badhe mamaa ta'aaf amma hidhama jira badhe mamaa yoo ta'aaf achi geessan malee Maraaraan nama jarallee waa wanni jedhee irratti illee duulunatti hin fakkaatu garuu wannummaan hafellee hin jiru jaran. Wannummaan hafes hin jiru amma wanni hafe daa'uudiif Piroofeesar Maraaraadha oromoo wanni siif almaa ture wanni. Hayyoota Oromootii ibsamaan baasnee maa calliseettanii isin duraan eegaa turtan paartii kana lamaan. Akka jarri ibsuma tanaa iyyuu hin baafne sanada mootummaa keessatti ukkaamsaawwan jedhamu sun amma jammare.
Jalbate urgesa irane nutaran edota jalda udite taran. Jalda udisi saruma ratti an shakki rakaba hini damanati fakata. Professor Marara Gudinas hini damanati fakata. Isinama biratu ikama jawari mani murti gaita. Waya orgoti. Ufingo omsina wana kasinjuru tasubale. Abiya mabirati wana kasiyadina. Ugas in ifima. Tasumale warrahid ajuruni kamamiti. Kabade juru yomi told double ama ega. Kana gafinke san kanata ura kabamale. Namni abijitin amane nam to konamni bade ta ura de munjuru. Namni kayo vil signal lape dam fudada. Madamarin kayoki ya edamu kayoki ya kataya dandasani tinjadin. One is a kopae egatumana hidakof. Of kope super bachis, undi kesa, warri hayutae. Bijakesa to romoda socho ajrujetu. Milikata amma dalagamajuru, kanadugat ammo kana. Wallahi lazim sanada motumma kesa jiraya oromo. Video suni torbe meka dura jechuda. Unda isa timbulmata abiyya ahmad. Jaratin sun fiddeetu magati karate sinjada nama tifidu moji jarja da. Biyarra kaban jarri nama sirriti motumma tidiyatu. Mistera motumma baase jarakenu kabdibaitani. Wallahi da gefadda debia. Sanada abiyya ahmad. Timbulmata isa filanno yu askalai. Wana abiyyin ahmad dalagud afdemu. Kuch wada nitu malafakaan. Lagi fadde gafas anna ajaibe. Ukamsa mari. Garu nu namni nurra ukamfa munjuru wada mabod. Akumame sinar gitankana. Daudi nama kullati ambisani eidota bira hidani. Dubbihima isa hidani. Amma charranka isaati. Chiboda professor marara alle. Ittitaru. Tartibu mani tide manjari. Filan nu lufajiraka. Sini galami. Kuni mala garsisa. Ittimbulmata sera. Parti bilsiginna kaisati wan karor famiela fajiru. Izin filanno wala batu kegge fama warri da jiru simbaya wallahi ya dira ta suballe wara kazi ta suballe waye mana murti kana ramfada indawu mana murti ramfachu simbar ba ci saya roboti ya gowa fin godina hin e gina be lama mana murti jecha e balu jere media na gabas isin oromo namo uga isin timura media no romo injira wa manni murti dubbate abukato wali wal qunnamani wa barbadan ha gabasan garu oromo akkanu matte tani mana murti e gudan jawari fiso ma godu ndemtan warra bakkee jiru fiso ma godu ndemtan warra hida jiru si si sun ndandeesan ijollete nabi yamba ke sa azaba ma jirtu fis wa godu ndandeesan tattafachu nu barbaachisa wan dande tanin qabso amma tide bitan kan amma fuula garagal tani jirtani nama bonsitu qabso dugati de bitani kallattin ke san kallatti jalmar roti garagale nati fakkata kun ammo qabso dugati amata de ranu tiafudatu sininjera amata de ra fudatu qabso mato akasi wanne harra qabani harra tawani jiru sera qabsoti kun harra qabde wanne harra simil ka unjiru bakkuma jirtu tu fi jari tokumma ke jabeesi jabaachu si barbaachisa warana debrisumma oromo jabe fachu si barbaachisa video ga guya kana fi de tokko argitani waye umanne amara youtube whatsapp idan gruppi ke sa walidani hatta ndubarto ta ke sa jiramela la tarkanfi fudachu ke satti je kum sabiye ke sa kasu ke satti umanne amara dubarti gurmese wan kana kadalaga jiru dole dubarti ti dubarti namni timbe ko kayo isin fula babare ci fatte lipstiki je ansani di kana radi batte fata fata je da surre tigalchite akka godata isin sidduftu ati jana jana daf ijaba bafta isin garu ambirif demti dubbi badagu ati jana jana bi jaba bafta isin uji fi ofajirti umanne amara akkanati jiranu awwala jira jiranu awwala jira oromo ati marafi dammaq isin janna kanaf ujollente na dubarti le wan isin ra e gamubaya chamarran amba qabsotti galte tenalle qabsotti galu sin barbaachis chamarran tenna kuma sin beenu qabso gara qarqar sa mallaqatin namni sin gawunjur duga sin itti man sin itti nafne ma sha Allah da ammas gara fuu duratis jabaad da sin injenna irrumatti sin jajjabe suuda garu wa marake satti ufit amantumma godanne socho unnu rajirata kanafi qabso tenna asbuttani lalina ujollente na wan an sin idamu qabsoote na qabso wagga takkati asitta sindebisina yodan desan acci deresa akuma abiyina ma wagga ku dambiye sambulchu kayo qabami me yodan de ne jaran gaafu ma abiyina ma wagga ku dannan isatu guttate ango qabachu hadan de numme me akasi tumurte sine qabso jalmaro dirriba har ummata birada ba me male nama taktiki be ku fi hayyuda abiyina ma sanada wagga ku dani isa kanattu me akasu mattu darajane jechu akwarana da bilisuma oromo ata wakum oromo titi darajane wagama kudani samboda yume na mahata nu jara asgaba zitani yadina wan bori fiftani me achu mafage sa kubabiyi wagga kudanka ya tekanati notis karor mo wagga kudani abahan wayane na rawan nabiyin tagala jirtu
ጌታቸው ረዳ ደብረጽዮን እንደብሴ ኡመን ኢሳኒ አለጅሩ ዲያስፖራን ከረቀርቃርሳት ጎፈንዲ ዮባነን ደቂቃ ተከቲ ቢሊየን ሚሊየን አንጉረን ዶላርቹ ኑቲስ ከሮረ የሮዴ ራኑ በርባጭ ዘድርቀም አብይ የደን አርጎራ ቡፍኔ ቡራን ጎረበው ሚቲ ጋፍም አብይ ነጃው ፊፊ ጣቴቱዩ ዱቢኒ ሰብት ጀባተሰኑዩ ሜበከሰን ደቁ ሃያሉ ወሊያገሉ ዋንከነረት ያ ኦሮሞቲ ከሮረ አከናኑ በርባጭ ዘዮጫል ጀቴ ቦሪፊ ፍታና ቢጂ ጂሲኔ አቺ ቡፍነ አቺ ቀበነው ከጀታንታ አቴ ወላይ ታስፋ ሙርታ ባፈዱ ዮዲቃቴ ከሮረ ወጋ ኩነኒ ኦበለየንኪ ነምኒ ቀብሶ ኦሮሞ ከሰጅርቱ ማርቲኬ አከሲ ያዱ ሲረጅራ ባካ ከነቲ ዋታ ከሲኒ ዳማ ጃዋሪ ነብይን ሄኒ ከት ለኖ ከሰ ሂርማታ ያዲዳ ጃዋሪስ በቀላኒስ ሉቡ ዳዮ ጅራተ ዱሉም ማዳፍ ነመዱ ኡቢቲ ኡንዲ ሳኒ ኡምሪኒ ሳኒ በቂ ወጋ ኩዳኒ ሚሶዶሞ ቦዳ ቺባኒ ሞቱማ ተኡ ነመደንዶ ወጋ መሶዶሞ ቦዳ ዩ ኡጆሌ ዳዋንታኒ ጀጁ ኑቲሜ ነው ማጀራ ሃጎን ወጋ መኩዳኒ አብይን ቆጴ ፈተከነ ከሰቲ ቀፍሶ ጌጌሲኔ ተኩማ ከነጀቤ ፈኔ ጋባ ብልጽግናን ካዮ ኢሳኒ ከወጋ ኩዳኒ ሰንጡሙራን ነኑ ቲናማታኔ አቻቴኑ እንዴ ወጋ ኩዳኒ ሰምቦታለ ዴቢቴ ትግረዱፋ አቺቦደ ዮካ አማራቱ ዱፋ ኑቲማሌ ጋጅረጀረ ካናቲ ደለጉን ኑረጅራታ ሃዩንኬና ሸይኒኬና ቤካንኬና ዋምቦሪ ፍፍታኒ ያዲና ዋንጂ አለማ ዋወጋ ተቆ ዋወጋ ሰዲ አብይ እደነ ገለባኔ አቺቴና ኖ አከናቲ አብዲ ቀብሶና ከና ታስፋ ሲሙረቺስ ነምኒ ቀብሶቲ ሚልካው ነው አከሚ በይቱ ነማ ከሮረ የሮዴ ረቀብ ወላይ ቢየ ፈረንጂ ከነ ዮዋና ጃይባ ስሊቲሜ ሲልኪ ኢሳኒ ከነ ከሰቲ ፕላኒን ኢሳኒ ቆጳዬ ለፈጅረ በለምኒ ኢሳኒ ከወጋ ሜቃ ሲንንጃበር ዋንጂ አ ሰገለፋ ኩደነፋ ከዘ ደለጋን ሀጣ ለፋቀቡ አቲ አሞ እደለቡላ ቦሩ ኢስታንቡላ እቴ ከሲያድ ኡመኒ ኬነው መን አፍሪካ ጉቱመቶ ከሲያን ሳንኡፍከ ሳበለይ ሲኑሜ ሳሙ ነመ ሞቱማ ተወዱ ተቆዮ ከያዱ ጀልቀብኑ ታቴ ጀልመሮን እደኑ ማብይ ኩፊሴ ማሰራ ገሉ ቀበጀቴ ያዲ አከ ኢኒ ዋን ከነጎቹ ደንደኡፍ ወሊን ዳበቴ እዶ ሁንደት አከ ኢሳ ከነ ኡምቴ ጋፋ ከነ ኡፊን ሶዳ ተምታ ኡፊን ገታኤ ሲመሪ አተሞቱማ ነረሲቱ ፈቱኩን ጋፋ ሰነቴ አሞ መሪ ቢራከ ሰንሴንቱ ሀጋዋን ከርገቴ በከጌ ጌቱቲ ኢኑ መጃባቹ ስረጅራጀቹ ዮ ከነጎኔ ደለቲ አብይ አማወጋዱ ሁከነ ነምብስኑ ፍለኑ ወዱ ሁከነ ቱንጂ ሲነው ከጀኑ ታቲ ኡፊ ከና ታስፋሙራ ኦሶ ኢሰንታኔ ከናም ኑቲ ዮ ረቢ ኑላፊሴ እደና ለዮ ኩፊስ ነው ዊኬና በር ጂአዱ ሁከነ ረቲ ዮ ኩፊስ ነው ዊኬና ጋሩ አከሲቲ ዮ ያኔ ቀብሶን ተን እንደምቱ እቹኪ ዴረሳ ፕላኒ ከዘነች ዴረሳ በለማ ከዘ ገረፉል ዱራቲቲ ሳንጀቹን አሞ አፋኒን ዴረሲቲ ዲሶ ሶንታኔ ቀብሶ ከአከነመ እደና አብይ እቺካሱ እዱቲቲ ቀብሳው ስረጅራታ አከነመ ጂ አከነ ፖሊስ ወዶመት አብይ አህመድ እቺካሱ እዱቲቲ ተኩማን ኢጃረሙ ስረጅራታ ኦሮሚያን ኩታ ኩረ ተቆ ቀብቲ ኩታ ኩረ ተቆ ከሰቲ አከ ጅርቱቲ ኡፍ ኢጃርቴ ተደረጃው ደቀብ በሳስቱን ኦሮሞ በሳስቱ ዲገተው ደቀበ ዲገ አከነ ወልከሰ ነቀሜ ነምኒ ዮ ዲኒ ጂስሚ ሳከ ሰንጅራቲን ሶቾ ኡንደንደው አከሲቲ አከ ዲገ ጂስሚ ከከሰ ደሙ ከነቲ ወቦ ኦሮሞ አከሲ ወልከሰ ደሙ ቀብ በሳስቱን ወራና ደብልሱማ ኦሮሞ በሳስቱ ዳበቹ ደቀብቲ ኑቲ ካሮር ከና ኑቲ ጀራ ነጅባ አብይን ቀብኑ አብይ አንጎራ ቡሱሚት ኦሮሞን ነማታው ደካዮንከን ካና ፈከሲት ያዴ ኦሮሞን ኡንዲ ወልጭና ዳባኔ ወልቱምሲኔ በቀያኑ ሶገኔ ጋሪዳ ጆለን ተነ ወራ ይገባብሲታኒ አብይ ቱ ጃዋሪካ ጀተን ወራ ሂዳ ኢንዳሚንቱ ኢትኦስ ዘበለሙ ዳፍዴ ማካና አማና ጀራን አማና ወራ ሂዳሚንቱ ሂዳሙፍ ዴማ ፍላኖን አደዳይሲቁ ፍላኖን አደዳይሲቁ ወራ ሂዳሚንቱ ሂዳሙ ዴማ ማለ ወሪ ሂዳ ጅሩ ናምኒ በውተከሲን ጅሩ ረጋ ቀበተማ መሐመድ ዲክሲ ሶነ ከርተኒሲ ግዚ አፉር ሞሸም ምርገወብ የገኒፍ ናምኒ ሙጫ ሰንገዲ ሰንጅሮ ከራቲ ዴብ ዘኒቱ ማይደ ሲኒጋሌ ዲፋማና ጎዳ ኑቲ ኦሮሞን ተኮ ልትግና ዴ ገሪ ገሩ ኦሮሙማ ከንራንፈቲ ዱጋሲ ፊማ አብይ ዴ ገሪ ኦሮሙማ ከንራንፈቲ በቀ ኦሮሙማን ከይቱ ቆመቲ ሲዱኩቡ ቀበያ ከሽ ዱጋሲ ፊማ አብይ ረቢ ሲጃለቺ ሴሚ ኦቶማይን ሃማ ደለጉ ጃለቴሚ ገሩ ወይተዱፌ ኡመን አማራ ኩኒ ዋን አከሲን አርጊታኒ ሰዩ ዋትስአፕ ኢዳን ረኩዋ ገዝገው ደለጉ ዳፍሳን ደመንሰን ሲዱኩቡ ደቀው ኡመን ኩኒ ሐላቱ ሳሚ ጃይ ማለ አብይ መሲንጀ ተንከነለ ወራ ደበምሲሱ ካዩ ቀቡ
Dikko soda rakabani himale, warra isuma dabamsise, gutumangutu ti umfachu barbadu raichu. Hana ve abam bilsegina de gartus, oromuma ke ni rampatinin ergakia, hana via oromo rakon amachun, kapso ke satu majuru, garu abdi murachu rangabdoti. Ebaluni anjete, transformuru unkaptu. Kakasu rakabda, kasibira juru karafusan, bubajala tuite. Kerkersite kasus surajer, kerkersite jeju. Amma namni garin kasiasa ke sanjerajer. Hundi ke dugasi fima. Siasa warri rajetan. Warri siasa ke sanjerile dirkam siasa senu abdimtan. Mali fibe itu. Biyasan ke sati, motum mangkuni. Allah isata e ummat biyasan ke sajuruta e walingatta e mari acu kayungkap. Furman ni takatim barbadu. Hid ada abi, aje caram furu barbad. Akasmu Allah wan Ethiopia, akasudani Masri. Shabia kan awal ini selama ratti topi af Shabian isiasi abiyin walin jiratan jatani abdi murtani negina selama ratti jaralaman tu yolu bunjiratan toko kezan dapam sisa toko isiasi ma abiyah ma mata jarajuju macar rasha ratti jaralaman tu walapam sisa karu oso acinggen nedura rakku abiratu umama jara yona gen ni masri fi Sudani jiddu ku jiruku ni karamariti ni kainfuram netaate anisiasa kezan jiru narragora yicundan desu Motumman karrasit dadde ko attu gadiba biye keti vore gamisinja amale sindi su motumman wallahi duga isini fi man karrasit daddani sinja ati siyasa kesa jiratte jirachu batte Ethiopia da ati ko tutinin lenji fudaddu vore gam qabbar baaji su biye keti kafali sinja chu wanin olle kanaf oromon dergagesi kenna la fajala oromo da fwan to kogoda siyasa kesa njiru minamin nindalgu dirqama kesa galu de siyasa Motum manu fi isati ke sasigal cha sinja bar sifude sinja mana dufe karasi dadde ati jolle me kakabda ilma ke kesa darga geyan ke asfidi jechu wana fumiti inde biyata kabiya lati wallolte jechu na karra lolli tigray salba khana miti bar dubinjaran badimme yo khaya datanta ati yero mangistu kesa dubarti wan jetem beitan bara mangistu mbi jebulcha tur san kesa diye chura ya rabbi il madira nan kenini sadarka jeda mutokor ragete dubartoni Ethiopia jechu Warri biyya sanit dalate Oromia hunda kesa jiru ilmo dira ya rabbi natin kenin sadarka jeda murra gaya jechu. Mangistu na kumisimbe tanzan ilmo dira kamu kiya jede. Ethiopia yo warra Masri yo kan Sudani wali lolati sente dubbi na kasalpa khanamti guyati warana kuma soddoma duma. Luga isinifima akka Masri fi wani kana sinifakata guyata katti sininja bar. Esa fida motumma warana khanamulu guyati wa dikate warani kuma kudanin duma. Biyo talaman jidduti maali fi wajetan. Kawalid darbatan bare tiyiti didikko khanamiti rokoftori da wallolu radari da wallolu droni lolati waldaw tayara warrukutu lola Masri lola Sudani Ethiopia jidubanamu akka Tigray kana jinitin fakkatina ma Tigray abiyin ahma kallati lamani ittimarse rukute sanumayu abiyin Tigray ratti roketti darbanni Tigray tu roketti darbi amma abiyin Sudani fi Masri tiyo danda roketti yo qabate ti darbuni danda jarris ammu akkasuma ti darban Akuma mesha humna teknologi wal chala kabanin wal irati darbu. Lolli biya kana lama anji dutti banamu. Ani siyasa ke sanjiru malo nadisa nindala guabbate. Ani bara kama jitu sini hima. Jollem biya ke sanjirtan. Wakasaman billahi. Rabbi lola biya laman biyota olla wal imbana mukana. Oso gara furmata ati infurame gari ture. Sini galami tijaran. Harra fakenya fi namad iba lama. Nama di basadi tu tu Tigray jidut tilo lagi gefame, haga nama di basadi ti tu rumejan. Gafa Masri Sudani Ethiopia walit jamarte, kuma sadde kuma sagal tu rumejerame gafa mamale, nama di batokot rumej di balaman rumej kuningjuru. Kuni kadu mu askari warajaran kana shurta jesi kana tu rumabar. Acit kum bombi si darba kum fanji si darba, tapi akamin dune. Nama meka waregama. Akata sanu akata niti walata kan, akata iti mesha teknologi. Egate qabduun si atakaanam harra fakkeenya masriin yoka meesha gugurda Ethiopiaan in qabanne qabaachuu dandeessi Sudaniin qabaachuu dandeessi maali fi saati kanatti America tu walinjira Europa tu walinjira addunyaa marattu Sudaniin Masri tumsaa jira Ethiopia yoo waan harka qabdu fakkeenya roketti 78 qabaatte yoo 78 san ka yookaan Sudaniitti yookaan Masriitti yoo darbite Yoka jari kuni meesha waan kana itti suqaban teknoloji deebisanii sami masan rabbitti nessu dandau. Achi booda Ethiopia mal darbitime.
addunyaa irratti dippiloomaasiin hin jiru waan ta'eef jechuudha. Rakkoo guddaadha jiran. Kanaaf akka kiyyaatti lolli Tigraay irratti banameeyyuu bu'aa takka hin finne. Ilma namaa fixee wareegama qaalii kafalchiise malee waqasa manbillaahi mootummaamis bu'aan buufne jara wayyaaneetiifis bu'aan buufne. Itoophiyaafis bu'aan buufne. Olaantummaa seeraatiin illee miti. Hagarraatiitti lolli isin hin dhumanne. Kanarraa narra mootummaan kuni Suudaanii fi Masrii waliin gadi taa'ee mari'ataan jiru jechuudha. Kanaaf akka feetanii yaaduu mirga keessanii garuu dubbii jajjabatu as deemaa jira. Ani siyaasa keessa hin jiru maaloo na dhiisaan hin dalagu. Namni lubbuu kee baafachuu dandeessu nama yoo awwalaan jabaattee gara raasaa caakkaatti galtee bosona keessa dheessite malee wallaahi natu siin jedhe karra dhadhaanii akkanatti manaa si fuudhu. Qasaman billaa'ee amani kana. Hundi kee jeeshii taata. Shurxa lolli biyya gala lamaan jidduu banamna. Amantanii fudhachuu isin irra jireenya. Kanaafi rabbi nagaa buusu jedha. Rabbiin nagaa buusu biyya sanitti. Balaan lolli akkuma namichoon jedhee bu'aa takka hin qabu. Ajjeefamuun alatti, du'uun alatti, barbadaa'uun alatti fala takka hin fidu lolli fala takka. Mootummaan kun gattaa'ee mari'achuudha qabu. Masrii Suudaanii dhiisi. Ijoollee waraana dabalisummaa Oromoo waraana Shaabiyaa biyya san keessaa baasee waraana juntaa amma jedhee tumaa jiru Tigree kana waliin leengattaa'ee marii godhutu isaa caala sila. Inni garuu kaayyoo akkasiin qabu mootummaan kun. Waan baay'ee nama gaddisiisu tokko kana jechuudha. Kanaafi cal'isteetuma qamadii nyaattee qixxaa quuftee siyaasa keessa hin jiru maaloo hubannaa irraa gorii warri jechuu kaayyoo qabdu biyya keessa teette irraanfadhu waan akkasiin dalagu. Biyya lolli keessa jiru keessatti ani siyaasa keessa hin jiru jechuu hin dandeessu. Dirqama keessa si galcha waan ta'eef. Kana hubachuun barbaachisaadha. Kanaafuu nageenyi bu'uun gaariidha. Mariitu furmaata. Gatta'anii waliin dubbachuutu furmaata. Tuksii walitti tukkusuun furmaata hin ta'u. Dhiiga dabala malee wanni qannafamu hin jiru jechuudha. Ani Oromiyaadhaaf lola malee Itoophiyaaf hin lolu. Oromiyaadhaaf wareegamaaf duuban deebinu inshaallah. Garuu Itoophiyaadhaaf hin lolu. Oromiyaadhaaf namni wareegamne tokko illee hin jiru amma booda. Oromiyaa bilisa baasuudhaaf, Oromiyaa walabaa dhaabuudhaaf, Oromoo kamuu wareegama barbaachisu kafalee biyya isaa irratti abbaa biyyummaa isaa hin goonfata. Kanuma isiniin jechuu barbaada. Rakkoon Oromoo bakka maratti walloo keessatti akkuma isin argitan kana baay'ee rakkachuu jiranii. Liyyuu hayiliin amaaraa gammallee malee nageenya hin buunee amma naannoo tokko tokko akka jedhamutti sodaa jira kallattii sadii hin jechuudha. Kanas uummanni kennu uummanni walloo of eeggannoo isa barbaachisaa. Oromoon akkuma qarqaarsatti jirtan walloo keessatti itti jabaachuu qabdan. Jabaattanii qabsoo keessanitti fufuu qabdu. Qarqaarsas akkuma jabaattanitti itti jabeessaa qarqaarsa itti fufaa uummata walloo bira dhaabbadhaa uummata wallooti tumsaa ergaa kenna jechuudha. Walloon Oromoo malee nama biraan qabdu. Qarqaarsi walloodhaaf godhamu qarqaarsa namoomaati. Rabbiin uummata keenya haa tumsu jajjabaadhaa. Walumaa galatti nagaa haa buusu rabbiin. Warra biyya ijaarra jedheetiin dhiigaan biyya ijaaruu barbaadu. Nasbee namaatiin qalladu rabbuma itti kadhannee rabbummaan biyya sanii nurra kaasu nagaa nu buusu jennee du'aayii godhu nurra jira. Kanaaf jabaadhaa Oromoon tokkummaa keessan jabeessa. Yoo tokko taatan yoo tokkoomtan qofa Oromiyaa walabaa dhaabbachuu dandeessa. Oromiyaa isin fakkaattu Oromiyaa qulqulluu dhaabbachuudhaaf dandeessa. Ugguramuun ukkaamsaan hidhaan itti fufa. Abiyyiin Ahmad jammaree jira waan karoora isaa ittiin bulmaata isaa keessa jiru hojiirra oolchuu jammare kunoo. Filannoon as kalaayee jennaan hidhatti guurraa jedhanii jammarame kunoo. Adda bilisummaa Oromoo irraa jammarame Daawud Ibsaa irraa jechuudha. Dubbihimaa isaa irraa jammarame tartiibumaan itti deema. Haga eenyu akka deemu sarrabbumatu beekaa walumaan kateennee laallu ta'a. Kana isiniin jechuu barbaannaa. Ergaan kiyyaarraa kana fakkaataa haasaa baay'eellee haasa'uun barbaadu. Haa ta'u jedheetuma kana waa'ee mammata Yamanii keessatti dararamaa jiru Suud Arabiyaa rakkoo Oromoo tana yoo laaltan baay'ee nama gaddisiisa. Kanuma kanarraa dubbachuu dhufe irra caalatti waan isin dhaamu Oromummaa keessaniin irraanfatina. Isin gale? Oromummaa keessaniin irraanfatina. Eenyuuni ko? Rijaal Tamaam Soba Kijiba Baspaasa. Tonitaa mita footoo faranjii irra kaattee namarra fitu. Akka faranjiitiin bareeduu barbaadda. Fokkataa itti banne maashaallaadhaatiin bareeddaamee koo si ilaala. Homaan jettu
bareedutti kalooftee jirta jabaadhu. Kana isiniin jenna galatoomaa ulfaadhaa fayyaa ta'a ergaan kiyyarraa kanaa hinjifannoon ka ummata oromooti oromiyaan ni bilisoomti. Bilisummaa qulqulluu ka dhugaa ka sobaatii miti ka dhugaa bilisoomna ammoo kanaaf jabaadhaa bakka jirtanitti.